Akka mul'atan dhaggeeffattootaaf daawwattoota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kana jiru luba qannoo galanii jedhama. Waaqayyo abbaan keenya guddaadhaaf sodaatamaadha. Mee sagalee isaa dubbifnee Waaqayyoon kadhanna. Yesuus ammoo egaa isaan hin sodaatinaa waan haguugamee jiru hundinuu hin mul'ifama. Waan dhoksaatti eegamaa jirus hin beeksifama. Waan ani dukkana keessatti isinitti himu ifa guyyaa keessatti dhageessisaa. Waa asaasamee dhageessan lafa ol jedhaa irratti labsaa. Warra foon namaa ajjeesan lubbuu garuu ajjeesuu hin dandeenye sodaatinaa. Kanaa mannaa isa lubbuuf foon qiliilla keessatti balleessuu danda'u sodaadhaa. Simbirroonni lama akka saantim tokkooti hin gurguramu mitiiree? Isaanuma keessaayyuu tokkollee yaada abbaa keessanii malee lafa hin bu'u. Isin garuu rifeensi mataa keessanii hundinuu lakkaa'amaadha. Kanaafis hin sodaatinaa. Isinoo simbirroota baay'ee guddaa hin caaltu jedhee. Ameen. Kadhanna Waaqayyoo gooftaa keenya. Hin sodaatine homaa hin taatu inni si hubee diinaaf sillatu gooftaan. Hin sodaatine ati hin gaatamtu ni walloonamtaa. Cabdee naftu ameen. Gooftaa waan nama sodaachisan baay'atan illee ati immoo hin sodaatin jette. Ati immoo sagalee humna namaa jabeessu haamilee namaa jabeessu qabda. Si haa galatu. Waan nagaan nu bulchiteef ganama barii kana immoo hin sodaatin waan nuun jetteef si haa galatu. Humni hafuuraa maqaa keen kan gombifame haa ta'u. Surraaf simboon si biraan wajjin haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaan. Ameen. Biyya lafaa kana keessaa namni baay'een sodaadhaan jiraata. Qaala'insi jireenyaa waan maatee beela'inni laata rakkina irra bu'aa laata jedhee sodaata. Yoo hojiidhaan ari'anoo laata jedhee sodaata. Yoo na ajjeesanoo jedhee sodaata. Yoon kufeoo yoon dogoggoreoo jedhee sodaata. Yoo bineensi natti dhufeoo yoo qilleensi natti dhufeoo waanuma namni sodaanne dhuma hin qabu. Waan namni hin sodaanne hin jiru. Hin sodaata. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee wangeela isaa, waa'ee dhugaa isaa akka himaniif bartootatti hima. Luqaas 12 irraas Maatewos 10 irraan dubbisee mani. Maatewos 10 irraa isarraan dubbisee sodaachuun kan namaaf ta'u isa jedhu. Luqaas 12 irraa 2-7 yoo dubbistan waanuma akkasii hin dubbata. Luqaas 12:7 irraa kaasee yoo dubbistan. Nan dubbisa maqaa Waaqayyootiin kunoo akkana jedha.
torbaa kaasee nan dubbisaa akkana jedhala. Rifeensi mataa keessanii hundinuuyyuu lakkaa'amaadha. Kanaafis hin sodaatinaa. Isinoo sinbiroota baay'ee guddaa hin caaltu. Ani isinittan himaa eenyullee namoota duratti eenyu akkan ta'e dhugaa ba'uu yoo mul'isee anis ilma namaa ergamoota Waaqayyoo duratti akkasuma dhugaa nan ba'aaf jedhetu dubbata. Kutaan kun kan inni nu barsiisu Maatiyos boqonnaan 10 kanarraa kan nutti dubbatu dubbadhaa'edha. Dubbadhaa dubbii ittiin fayyitan kanaa. Egaa isaan hin sodaatinaa waan haguugame jiru hundinuu ni mul'ifamaa. Waan dhoksaatti eegamaa jirus hin beeksifamaa. Waan ani dukkana keessatti dubbadhu isin ifa guyyaa keessatti dhageessisaa. Waan asaasamee dhageessanii lafa ol jedhaa irratti labsaa jedheetu warra foon namaa ajjeesanii lubbuu garuu ajjeesuu hin dandeenye sodaatinaa jedha. Kutaan kun kutaatti barattoonni aboon isaanii kennamee hojiitti bobbaafamanidha. Hojiitti bobbaafamanii immoo eewa dubbatu eewa jalqabu jedhanii onneen isaanii isaan dhaatte sodaadhaan kerker jechuu barbaadani. Wanti haguugamee hafu hin jiru bakkeetti ba'uuf jira. Wanta dukkana keessatti dubbatame ifa guyyaa keessatti iddoo ol jedhaatti dubbadhaa. Wanta hasaasa isaa dhageessanii isin iyyaa dhageessisaa. Hin sodaatinaa kan jedhutu jira daddabale. Namooti bara kana dhugaa Waaqayyoo dubbachuu sodaachuu irraan kan ka'e warra biyya lafaa fakkaachuutti akka sissiqachuu akka isaan fakkaachuu akka of dhoksuu wayii akka amantii ofii dhoksuu wayii gara sanatti adeemaa jira. Yoo mul'isanii dubbatan, yoo dhageessanii dubbatan, yoo beeksisanii jiraatan, yoo mul'isanii jiraatan akka waan tuffatamaniitti, akka waan ceephaamaniitti sodaadhaan kan rom'an baay'eedha. No. Isa kana dhiisaa jedhe. Isa kana dhiisaa. Simbirroonni saantima 2 baasti miti yoo gurguranii jedhan gurguranitti fakkaata yommuu sana. Isin immoo simbirroota iyyuu hin caaltu rifeensi mataa keessanii 1, 2, 3 jedhamee lakkaa'amaadha jedha. Baay'ee nama dhiba. Fedha abbaa keessanii malee rifeensi mataa keessan tokko ishee buqqaatu jedha. Kanaaf iyyuu maaliif sodaattu jedha. Namooti baay'een Yesuus Kiristoos isa isaaniin fayyise dhugaan ba'an. Ificha dhugaa baanaa jedhu ergamoonni. Ifi nuu dhufee ifa sana dhugaa baana. Isa argine, isa dhageenye, isa qaqqabanne isinitti himnaa jedha Yohaannis. Nuni isa argineef isa dhageenye dubbachuu dhiisuu hin dandeenyu jedha. Hojii ergamootaa boqonnaa 3 boqonnaa 5 dubbistan.
wangeela namatti himuun eessa isaatu qaanii fide? Inni bawangeel alaafirim jedha Phaawuleen. Ani wangeelatti leeyawu nan dubbadhaa jedha. Kanaaf mootota dura dhaabbatee dubbachaa ture. Giriikota warra falaasfota kana dura dhaabatee dubbachaa ture. Farisootaaf saduqoota tsaafota kana dura dhaabbatee warra seeraa kakuu moofaa Museen kenne seerriitti beennaa kurnoo keenya gurraattiin illee amma nafnetti urgooftuu gurraattiin illee amma nafnetti safarree asiraata baafnaa jedhanii marcuma isaanii kan miican harka isaanii kan miican wayyaa harkatti maratanii kan nama dubbisan qulqullummaa keessa ba'uudhaan isaan kana dura dhaabateetu qalbii diddiirradhaa gara Waaqayyootti deebi'aa karaan dhugaan jireenyi isa kanaa jedhe lallaba. Jarri isa kana dubbachuu dadhabani. Baay'een keenya har'a dubbachuu dadhabnee laata? Baay'ee ijoollee yuunivarsiitii feelooshipii Waaqayyo isaan eebbisus isaan gargaarus jedha. Itti dabalee ijoolleen dargaggoon wal ijaaranii wangeela dhugaa ba'uudhaaf socho'an baay'eedha. Fedhii ofii isaaniitiin. Waldaan kiristaanaa garuu Great Commissionii kana akka hin irraanfanne isan sodaadha. Isuma dhufeeyyuu qabuu dadhabinaa laata? Isuma ijoolleen kun wallaalummaa isaaniitiin Waaqayyo waa'ee isaanitti ba'ee dhugaa ba'anii gara waldaa fidan harkaa fuudhuu didaa jirraa laata? Onumtu immoo kiristaanummaa keenya kana lafa gabaatti, mana nyaataatti, walga'ii keetti, bayii gidduutti ani amanaadha jennee dubbachuu saalfachaa jirraa laata? Ofitti leeyya'aa jirraa laata? Ani wangeelatti hin qaana'udha. Namootatu yommuu sanaa bartoota kanaa rukutuu, hidhuu, ajjeesuu, qabuu barbaadu tureeyyuti. Warra foon ajjeesan hin sodaatinaa. Isa lubbuu ajjeesee gaannamiin buusu Waaqayyoon sodaadhaa jedha. Namoonni foon miidhuu danda'u. Dhiyeenya kana barruulee tokkoon dubbisa. Iyyoobiluu Sentiraal Itoophiyaa Sinodosii keessatti kan barreeffame Iyyoobiluu sana irratti. Jaartii tokko wangeela dhugaa baati. Miila kutani. Miila kukkutani. Caal jechuu dinnaan harka kukkutani. Dubbachuu dhiisuu dinnaan arraba kutan like watchmanii namicha Kooriyaa sana. Booda bantii manaarraan dhaqanii namoonni rasaasaan akka ajjeesan seenaan ishee dubbata. Wantoota kana immoo dhagaan immoo argan namoonni hin sodaatu. Garuu isa foon ajjeesuun sodaatinaa. Isa lubbuu ajjeesee si olitti gad darbatu Waaqayyoon sodaadhaa jedha. Isa biyya lafaa kana keessaa ta'aa jiruun sodaatinaa. Waaqayyoon isa abidda dhaamsuu danda'u. Waaqayyoon isa galaana guutuu gogsuus danda'u. Waaqayyoon isa Goliyaadiin lafaan dha'e. Waaqayyoon isa Daagoniin kukkute. Waaqayyoon isa ilma isaa mucaa durbaa garaasee keessa kaa'ee biyya lafaa fide. Isa sodaadhaa. Isa amanadhaa. Isa sodaadhaa malee nama hin sodaatinaa jedheetu
dubbiin Waaqayyoo nutti hima. Aniif isin eenyuun sodaanna laata? Isaanuma keessaa iyyuu tokko illee yaada abbaa keessanii malee lafa hin bu'u. Isin garuu rifeensi mataa keessanii hundinuu lakkaa'amaadha. Kanaaf isin sodaatinaa. Isinoo simbirroota baay'ee guddaa hin caaltu jedha. Isin simbira fakkaattan, simbira miti, simbira guddaa caaltu. Warra hafuurri Waaqayyo if isinitti jedhamedha. Dhugaa ba'uun dhiisinaa. Firoota koo galaana gamaas gamanas jirtan, baadiyyaaf magaalaa jirtanii, dargaggoota yuunivarsiitiidhaa yaa'anii oliif gaddeemanii dhugaa ba'an akka gowwaatti, akka wallaalaatti lakkooftu laata? Dargaggoota waldaadhuma keessaas ka'anii gadi ba'anii ergaa namatti dubbatan akka nama hubannaa hin qabneetti lakkoofnaa laata? Yookiis immoo sodaadhaan hidhamnee, sodaadhaan qabamnee, ukkaamamnee teenyaa laata? Aniif isin yoo ukkaamamne eenyutu wangeela namatti hima? Namnoo badaa jira. Biyyi lafaa kunoo namoota dhugaa jira. Xuraa'ummaanoo akka malee mataa namaatti ol danfaa jira. Kanaaf dhugaa ba'i hin sodaatin jedha sagalee Waaqayyo kun. Dhugaa ba'a himaa'edha. Dhalootatti himaa'edha. Ammayyuu dhaloonni nu dhagaa karaan, dhugaan, jireenyi, fayyisaan Iyesuus. Gara Iyesuutti yoo qalbii keessan deebiftanii hin fayyitu dhukkuba fooniirraas, dhukkuba hafuuraarraas. Meebii dhukkuba fooniin caalaattu yoo miidhamtan, dhukkuba hafuuraatti fayyitanii jireenya bara baraaf kan naqatamtan taatu. Kanaaf namoonni har'a dhaggeeffattan, nama sodaattanis gara waldaa dhaquu, dubbii Waaqayyoos dhaga'uu kan sodaattan, namni maal isin godha? Nu yoo jiraanne Waaqayyoof, yoo duune Waaqayyoof, duunus jiraannus nuyi kan Waaqayyoo ta'e. Kanaaf dhugaa ba'i jedha sababii ta'eef dhugaa habaanu namoonni hin fayyuu, namoonni hin geeddaramuu, amma sakkaru namootaaf hin kadhan. Dhugaa ba'i kottuu dhugaa ba'i ifa margadhu jedha Yesuusi. Dhugaa ba'i kottuu dhugaa ba'i ifa margadhu jedha Yesuusi. Yaa Waaqayyoo dukkana kana keessa kan baajjajanii, karaa kan wallaalanii, Waaqa tolfamaa duukaa kan boonba'anii, kan roora'anii, waan cooligee badu, waan gogee badu, waan jigee burkutaa'u, wanta caccabee badu, wanta ligidaa'u walitti dheenamni Waaqa kootiidha. Waaqayyo garuu uumaa waan hundumaati ati. Beekaa beektota ati, guddaa guddaa caaltu, beekaa beekaa caaltu, mootii mootii caaltu Waaqayyo keenya. Karaa ilma kee Yesuus Kiristoos karaa ati nutti mul'ifte sana hubanne Waaqa tolfamaa irraa deebinee si faana akka buunuuf ati nu gargaari. Lubbuu keenya hamaatti eegi, foon keenya hamaatti eegi. Gooftaa namoota dhukkubsatan ilaalimee ganama kana. Namoota garbummaa seexanaatiin hidhamanii mana keessatti tattakaalamanii ta'an meetti bahimee irraa cirmaa lafa dhaakiyaa caraanee ba'a. Mee dhaqi mana kana ganama kanaan, mee lixi mana kana ganama kanaan. Hacaraanu bineensichi waggaa dheeraa ture. Hacaraanu lafaa dha'u ganama kana maqaa Yesuus Kiristoosiin. Hacaraanu mandara keessa jiru keessaatii baadiyyaadhaa magaalaa irra biyya hambaa keessa biyya keessa caraanee lafaa dha'u bineensi kun maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa maccaatiin. Yaa gooftaa warra fayyuun isaaniif ta'u isaan karoorfatte haa fayyani.
gara keetti isaa deebi'ani. Tiksoonni otoo hin qabin otoo hin qusatin dhugaa ba'uu akka dandeenyu nu gargaari. Wangeela Kiristoos dubbachuudhaaf biyya lafaatti isa ergamne ergaa sana dhoksinee guyyaa dhumaatti akka hin gaafatamne yaa Waaqayyo nu gargaari. Barri jireenya keenyaa fi hundumtuu kan kee haa ta'u. Maqaa Yesus Kiristoos leencicha isa du'a mo'ee ka'e sanaan. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhaa eebba fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisu sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu isinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessatti haa deebisu nagaa isaa guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti kan Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. Asi istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameeraa Seenaa Lammii Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru. Dhugaa baay'een dhibaayiniti. Guyyaa gaarii.